الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الفرقان قرر ما يجرى خلي وان جنة: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. أخيرا: إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات يضاعف له. ربي سبحانه وتعالى warra warra gartee Rabbi wajji gartee waa qindeessu, Rabbi cinaa dhagaa fi muka gabbaru, akkasuma lubbuu gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haraam godhee warra ajjeesu, walaa yaznuun, ammallee warra gartee gumnummaa, sagaggaalummaa, zinaa godhu, warra kana yudaa'af lahu al'adaabu yawma alqiyaamati wa yakhlud fiihi muhaanan, haala xiqqaatoo tahaniin jahannam keeysatti ibiddilleen dacha. Illaa man taaba jenne duuba. Illaa man nama gartee taaba, tawbaa deebi'e immoo, wa aamana, amane, wa camila, dalage, saalihan, dalagaa gaggaarii, فأولئك warra kana يبدل الله، ربي سبحانه وتعالى إساني في الجيرة، سيئاتهم، بدي إساني، حسنات، gaaritti ربي سبحانه وتعالى deebisaaf. Badii duraan dalage dalagan, haraam duraan dalagan, حسنات، gaaritti ربي سبحانه وتعالى deebisaaf. وكان الله، ربي نتي، غفورا، كثير المغفرة، رحيما، ربي رحمن نساب اللات. ومن تاب، نمني توبته، وعمل، دلق، صالحا، دلقا gaarii نمني دلق، فإنه، نمني سن، يتوب، نتوبة، إلى الله، كما ربي، متابا، ربي لين إراقي ولا يجو توبة سن. ويتني توبته خالقني قرتي توبة إرى ديبيا نديساف إرى دبراف. ومن تاب، نمني توبته، وأنجي رسول صلوات ربي السلام عليه: التائب من الذنب كمن لا ذنب له جي. نمني قرتي badiirraa tawbate, namni badiirraa gartee diliirraa dirii duraan dalagurraa tawbate, التائب من الذنب كمن لا ذنب له، namni gartee diliirraa tawbate akka nama gartee dilii hin qabneeti. Kanaafuu dilii gartee duraan dalageen isa arrabsuun hin barbaachisu jechuu. Tawbannaan Rabbiin irra dabreef, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra kuteef. Tanaaf ومن تاب، namni tawbate, توبته هو، وعمل، دلق، صالحا، دلق gaarii، فإنه، نمني سن، يتوب إلى الله، توبة كما ربي ديبيه، متابا، ربي الله سبحانه وتعالى توبة إراك إبلا يجو. إيقسي: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إسانوا لا يشهدون الزور، لا يشهدون الزور معناه hedduu qaba asitti. والذين إسانوان أي من صفات عباد الرحمن، صفان قرتي قبروت ربي. والذين إسانوان لا يشهدون الزور، tokkoffaan شهادة الزور، ragaa cubbuu namarra bahu. Gabroonni Rabbii ragaa cubbuu namarratti hin bahan. Akkuma Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee, gaaf tokko sahabaa wali qabamtee waan jeen: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ jee. Riwaaya Bukhari, Muslim, akkasumatti Abu Daawud, Tirmiizii odeysan, hadiisa gartee Nufay ibnu Haaris, Abi Bakrata Nufay ibnu Haaris, waan jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ jeen. Sayaa jarana, irra gurguddoo diliidhaa isiin odeysu jennaani. قالوا بلى، وفي رواية قلنا بلى. قال: الشرك بالله وحقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس. ألا قول الزور، ألا قول الزور، ألا شهادة الزور جي. Ragaa cubbuu namarratti hin bayina, ragaa cubbuu namarratti hin bayina. Idan warri gartee waan barcaa fudhatee ragaa cubbuu namarra ba'u, mana gartee maal jettaniin, mana murtii dhaqee, aboo jaartii tiitanaan akkana wal dhabneeti, aboo kan narraatti onni ji kon ragaa naa bahi, koortii gartee warra wal geessu, ragaa cubbuu yoo ati namarratti baate. Hiya obboleeyti shirkiiti. Dilii gurguddoo. Min akbari alkabaa'ir irra gurguddoo diliiti. Walladhiina laa yashhaduuna zuura jee Rabbiin. Ibaadu Rahmaan jechuun walladhiina isaanawwan laa yashhaduuna warra ragaan baane azuura jecha cubbuu ragaa namarratti hin baane. Tokko kana. Talamadaa Ulamaa'u salaf waan itti fassaran walladhiina laa yashhaduuna zuuraan warra gartee alladhiina laa yashhaduuna a'yaada al-kuffaar iida warra kaafiraan dhayne iida warra kaafiraa kan dhayne walaa irracha qabi walaa gartee iida kaafiraa gartee baga isiniin gee aadaa kullu baaxila haraam laa yajuuz warri gartee sabboonummaan daangaa tarkaanfachiiftee irracha fiiguu baaxilun baaxila gartee haraam callaa. Haraam callaa tana ta isaan daaraa kariim isaan goote. Daaraa kariim isaan goote waan achii barbaadu hin beeynu. Idan duuba walladhiina isaanowwan laa yashhaduuna zuura laa yashhaduuna makaana albaaxil bikka baaxila bikka dharaa bikka haraam sigalee bikka warri gartee amantii iida isaanii dhaqee gartee chi mataa raasu haadaa kulluu haraam ibaadurrahmaan namni ta'e bikka akkasiin dhaqu. Wayidhaa marru wayita dabranillee marruu Wayzaa marru wayta dabran billagwii bikka gartee taphaa, bikka walleedhaa, bikka bashannanaa marruu kiraaman boonanii gartee irraa if qabanii irraa shir ja'anii deemanii jechuudha. Lanna'uu bikka isaan hin malle. Bikka gartee baaxila. Bikka gartee namni paartiidha je'ee bashannana gartee kanaa jira. Wallisaa kanaa kanaa dhufa. Namni muslimaa tokko namni Rabbi sodaatu tokko bika akkasiin dhaqu. Bika gartee gizee fedhan gartee warra du'eef gartee kaafira ta'e maal ta'e warra du'eef gartee guta kanamuu ija guduunfadhaa jaan lafaa ol ka'a. Abaaxiil haraam laa yajuuz. Nama muslima yoo ta'e Rabbi rahmata haa godhuuf jettaa kaafiraaf ol kaatee ija guduunfatta. Hojii guduunfadhu deemi peentee hojii. Idan duuba walladhiina laa yashhaduuna zuura warri gartee a'yaadul kuffaar iida kaafiraa warra hin dhayne ibaadu rahmaan jechuun. Wa izaa marru wayta dabranillee billagwii tapha gartee wallee muuziqaa adda addaa marruu ni dabran kiraaman irraachiif qabaniiti gama gama gamana kan laalle akkasumatti gartee cal ja'anii warra dabru jechuudha. Irraa if qabanii gartee waa takka ka gamaa gamanaa hin jenne cal jee warra dabru jechuudha. Idan walladhiina idhaa dhukiruu biaayaati rabbihim lam yakhirruu calayhaa summan wa cumyaana. Hada min sifaati ibaadu rahmaan eeydan. Sifaa gartee gabroonni Rabbii qabu. Xabiyaa gabroonni Rabbii qabu. Gabroota Rabbii ka dhugaati. Feeka akka kiyyaa fi keekitii kanaa miti. Ka gizee fedhe gartee dibbeen gamaa gamana gartee qilleensi gamaa gamana darbuu miti. Akka kiyyaa keetii ka dhaabbata hin qabne kanaa miti. Warra sirrii warra dhugaarraa dubbachuu jira kitaabni. Sigalee? Nuu miti. Walladhiina izaa dhukkiruu warra walladhiina ibaadu rahmaan jechuun sigalee itti himi ati asii arrabsanii asii arrabsanii itti himusi. Walladhiina isaanowwan idaa dhukkiruu wayita gartee gorfaman aboo rabbii jaa waan kana dhiisaa. Wanni kun haraami dhiisaa ja'anii wayta gorsan bi'aayaati rabbihim ayata rabbii wayta irra qaraate. Wanni kun boo rabbiin haraam godhe. Waan kana dhiisi. Wayta jetteen eenyu? Ibaadur Rahmaan. Ammallee Ibaadur Rahmaan irraa dubbachuu jirra. Gabroota shayxaanaatii miti gabroota Rahmaan irraa dubbachuu jirra. Sifaa Ibaadur Rahmaan gabroota Rahmaan gabroota shayxaanaatii miti. Gabroota gartee hadhaawaa danqaraa keessa deemuu miti. Ka waan ati jetteen sin dhageenye gabroota sanii miti karraa dubbachuu jirru. Gabroota Rabbii ka waa boo Rabbi sodaadhu waan kana jetteen qad jeedhaa dhaabbatu. Gabroota san baana kitaabni Rabbii dhaggeeffadhu waan inni jedhu. Walladhiina idhaa dhukkiruu walladhiina isaanowwan idhaa dhukkiruu wayta gorfaman bi'aayaati Rabbiim aayata Rabbii isaaniitiin wayta gorfaman lam yakhirruu ka irraa if achi hin qabne ka irraa if hin guddifne aleehaa aayata sanirraa. Ayata san irratti summan akka duudaa if hin goone. Onurraa dhiisi boo tana boo tana dhageenye. Tana ni beeyne boo dur beeynaa nurraa dhiisi gaa. Aboo farshoo maa dhuyda? Hin dhuyne gaa maaltu siin geeti. Gabroota shayxaanaati. Sin dhageyan. Si arrabsan yoo ati waan takka jetteen. Yoo ati aliif jetteen ilaa yaas sii fixa. Ayata farshoo sirra qaraa yoo fedhe farshoo dhugee. Yoo ati gartee farshoon tun haraami jetteen Ini beeynaa bar innamal khamru wal meysir jee rabbiinu niin dhugaa sin jaa. Sakraanee jechuu. Idan walam yakhirruu ka irraa gartee ifichi hin qabne akka nama dhagee if hin goone gabroonni rabbii. Wayta ati aayata rabbii irra qaraate akka nama dhagee if hin godhu. Duudaa gartee if hin godhu. Akka ijaanis hin agarree if hin godhu. Si dhaggeeffata sirraa fudhata. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sifaa tana hime. Sifaa gabroota gartee rahmaanii jechuudha. Walladhiina idaa dhukkiruu laal. Beektaan wanni nama gorsaniin kitaaba Rabbiiti. Dhaabbattee ati gartee qissaa fi seenaan wanni nama gorsitu hin jiru. Fadhakkir bilqur'aani man yakhaafu wa'iid jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fadhakkir bilqur'aani man yakhaafu wa'iid. Quraanaan nama gorsita. Man yakhaafu nama sodaatu alwa'iid. Wa'iidu yawma alqiyaama. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'miniin. Idan wanni nama gorsaniin quraana. Abbichi quraana fudhatu eenyu jettee warra kana. Ibaadurrahmaan warra feekan ta'in orijinaala. Orijinaala wayita ati irra qaraate gartee taa'ee imimmaan yaasu. Ka waan quraanni ji'een gartee achumatti irraa dhaabbatu sani. Tanaaf Rabbiin Walladhiina idhaa dhukkiruu bi'aayaati rabbihim wayta gorfaman aayata rabbii isaaniitiin quraanni wayta irra qaraame hadiisni wayta irra qaraamu lam yakhirru akka nama gartee hin dhagayinii ka if hin goone haleeyaa aayata san irratti summan duudaa if hin godhan akka nama dhagayinii gartee if hin godhan wa umyaanan akka nama arginiillee if hin godhan gurraanis sirri dhagayan sirraa Ijaanis laalanii gartee na'am aboo rabbiin bikka tanatti waan dhugaati wanni tun haraami irraa fagaadhean. Gorfaman cal jee si dhageeffata. Wahaakadhaa sifatuhum jechuudha. Walladhiina ammallee yaquuluuna warra jiru. Rabbanaa yaa rabbanaa yaa rabbii keenya hab lanaa min azwaajinaa hab lanaa nuuf kanni yaa rabbii min azwaajinaa beera keenyarraa wa zurriyyaatinaa ilmaan keenyarraa qurrata ayunin dasii gammachuu gartee waan ija teenya das nu godha. Beera keenyarraa ilmaan nagayaa nuu kennu. Ilmaan keenyarraa gartee waan nu gammachiisaa beera keenyarraa waan nu gammachiisaa ilmaan keenyarraa illee waan nu gammachiisaa qurrata ayunin. Waan das si godhu. Ilmaan kee yoo qaceelan qurrata ayunin. Jaartiin tee yoo qaceelte qurrata ayunin. Egalee jaartii yoo si qaceelte ati milkooyte. Walladhiina yaquuluuna rabbanaa yaa rabbanaa hab lanaa nuuf kanni min azwaajinaa beera keenyarraa wa zurriyyaatinaa ilmaan keenyarraa qurrata ayunin waan ija teenya gammachiisaa. Waja'alnaa nu godhi lilmuttaqiina imaamaa. Warra Rabbi sodaatuuf imaama nu godhi yaa Rabbi. Mujrimaafi miti. Shiftaafi miti. Imaama shiftaatii miti. Imaamni shiftaa hedduu jira. Imaama wayita jedhan imaama gartee si dura ba'ee gartee si salaachisuu qofaa miti. Imaamni liqawanbar gandaa imaama. Ka biyya takka bulchuu imaama. Si dura deemee gartee haqarra si bulchuu qaba. Waan ati feete si godhuu qaba. Imaama gartee hattuu ta'uu hin qabdu ati. Imaama shiftaa, imaama gosaatii miti. Waja'alnaa lilmuttaqiina warra rabbi sodaatuuf imaaman imaama nu godhe. Maatii ofirratti abbaan imaamaa Imaama. Na'am. Jaartii teetirratti, ilmaan keetirratti imaama, mana keetitti imaamaati. Imaama. Mana kee bulchuu qabda sirritti. Namni fiifuu mana isaan bulchinee gabbee liqaambar ta'an ta'u hattuu. Shiftaa mana isaatuu gartee karraabe. Shiftaa mana isaa karraabe eenyutu gartee liqaambar gandaatu godha. Waan dhaabbatan qabne. Walladhiina yaquuluuna walladhiina isaanawwan ibaadu rahmaan yaquuluuna warra jahu rabbanaa yaa rabbanaa hab lanaa hab nuuf kanni lanaa nuuf min azwaajinaa ilmaan keenyarraa wa zurriyyaatiin min azwaajinaa beera keenyarraa wa zurriyyaatinaa ilmaan keenyarraa. Qurrata ayunin, waan ija teenya nu gammachiisaa nuuf kanni yaa Rabbi. Waja'alnaa, nu godhi ammallee, lilmuttaqiina imaaman, warra Rabbi sodaatuuf imaama nu godhi. Imaamul muttaqiin, imaama warra Rabbi, imaama warra gartee Rabbi sodaatu jechuudha. Imaama shiftaa Rabbi isin godhini. Idan ulaa'ika jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, yujzawna al-ghurfata, man ulaa'ika al-mawsuufuuna wa cibaadu ar-rahmaani alladhiina yamshuuna ala al-ardi jennee bar, gabroota Rabbii warra gartee gizee lafa deemullee if qaqqabu. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Jaahilli wayta dubbisillee, yoo jaahilli waan takka godhallee, gabbahee gartee nama arrabsine. Yoo jaahilli waan takka deebiseef, inni gartee gaarii deebisuuf, gaarii deebiseef. هؤلاء عباد الرحمن والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Warra halkan dhaabbachaa bulu, warra ammallee gartee wayta waa kanatu jiddugala deemu dila kana je. Ulaa'ika achirraa kaase ilaa maayyitti, ulaa'ika warri sifaa akkanaa qabu, yujzawna, galata galfaman, yujzawna al-ghurfata, al-ghurfa aljanna, qallaa ajaa'ibaa, jannata ajaa'ibaa galata galfaman. Jannata ajaa'ibaa Rabbi kannaaf, al-ghurfa, qallaa ajaa'ibaa jannata ka Rasuulli salawaatu Rabbi islaama alee gaafa ol bahee, samiirra ol bahee, kabkabii Bilaal dhagee, kabkabii biraatis dhagee, tahaarisaa gartee وكان أبر الناس بأمه. Yaa Jibriil, eenyu akkana na dura deemu kabkab jennaan, kabkabiin kophee tun eenyu jennaani, Haarisaadha jeen. وكان أبر الناس لأمه, nama akkaan haadha isaatiif tola oolu. Eegasii qallaa tokko gabbu'ee, qallaa dheeraa gartee jannata nuuraleynii teessee udu'attu arke Rasuula Islaami. Qallaan kun ka eenyuti yaa Jibriil jennaan, ka Umar ibnu Khaxaab. Intalti ta'e udu'attu tunoo ta Umar ibnu Khaxaab ajee Rasuula Islaami. Wayta gabbu'ee duuba Umar bira gad dhufee, Umar ibnu Khaxaab bira gad dhufeeti, duniyaa irra gaddee gabbu'u, yaa Umar jeen, qallaa ajaa'ibaa, qallaan kun ka eenyu jennaan, ka eenyuti jennaan, ka Umar ibnu Khaxaab naan jaani. Dubra nuuraleynii bareedina ajaa'ibaa teessee udu'attu arkee, tunoo ta eenyu jennaan, ta Umari naan jaani. Silaa mana keessan seeneetiin laala, hinaaffaa teessan sodaadheetiin hin seeninii jeen. Umar ibnu Khaxaab gammadee, yaa Rasuulallah, booyee, ani sittiin hinaafaa, maa seentee laalinii jeen. Idan nuuraleynii maa udu'attee umma gaafii na gaafatte, an deebisaa siin qabu. Maa udu'attee achi salaatti jette, warri imma duruu gartee yaadu achumatti gaafii teessan qabadhaa. Idan والذين waan jee, أولئك يجزون jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, أولئك warri kun, يجزون galata galfaman, الغرفة qallaa jannaa jechuudha. بما صبروا أي بسبب صبرهم. بما صبروا jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, waan duniyaa tanarratti obsaniif. Wallahi obsi duniyaa tanarraa hedduu. Sii salfii duraa salaatu, sii salaatu leelii dhaabbachaa bulu, yoo ati Rabbii waan nyaattu faxaraas waa cufa si dhoorkatee, beeluma kana gartee si gallakkisee, rakkoo ajaa'ibaa obsitee, egaa saboo jettaati. Sarabbiin kun miyaan salaata shanii salaatumatti hin jiraaf, leeyliillee salaatumatti hin jiraaf, akka waan isban Rabbiif salaatu hin jiraaf akkas jaa beeke. Mee ani maana beeleysa jettan? Mee hoy ajaa'iba! Hay anatti isee erganii sigalee, anatti isee erganii, namni biraatu ni jira, warran salaanne gartee uufee gartee wanni jiru, anniin salaataa fi wanni asii na beelaysuuf maal akkada. يقول kuni أكبر جهل. Rabbi subhaanahu wa ta'ala duniyaa tana nama jaalatuu fi kan jaalanneef illee ni kanna, ولكن iimaan ammoo إن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب ولا يعطي الإيمان إلا من يحب. Iimaana nama jaalatuuf malee hin kennu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan tanaafuu ati iimaana gartee sii kannee, salaata leeylii kaatee, salaata shanan masgida salaatu أكبر نعمة sanii siif kannaati, numa obsi. Idan بما صبروا jee Rabbiin, بسبب صبرهم, waan akkaan obsaniif. ويلقون فيها تحية وسلاما. ويلقون ni فيها في الجنة جنة keessatti تحية سلامتا وسلاما. Warra السلام عليكم ورحمة الله. Jettiin gartee malaayikaan ulaa irratti salaamtaa irra qaraati. Atillee waaleekum salaam warahmatullaa deebista. Nuuraleeyniin teechee jirti. Tanuma feete bira ol seenta. Tokko jihaada fa'aa irratti duutee waan tabaan harkattu dubra ajaa'ibaa kana. Dubra ummata duniyaa tana gartee oduma heeyduu gartee mashaqqaa agartu tana ta achitti gartee ta addaa tana oo jetta duuba. Galee aboo tiyyaan san numa bareeddi jettee asii cinqabii jirtaami tasan daranii si ol kaayan. Galee idan wayulaqqawna jee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ni qunnaman afaan bahan fiihaa fil jannaa tahiyyatan salaamtaa wasalaaman assalaamu aleykumii jechuudha. Malaayikaan assalaamu aleykum warahmatullahi ittiin tahiyyaan tun tahiyyatul tahiyyaa gartee ummata muslimaa riyaadatti itti dhufuu teenya qara'uuf teenya assalaamu aleykumii aslii ta gartee ta ummata muslimaati aadaa ummata muslimaati walaysa min aadati arab aadaa arabaatii miti. Idan malaayikaan assalaamu aleykum jetti jannata keessatti assalaamu aleykum sin jaan ati waaleykum salaamii deebistaafi khaalidiina fiihaa keessa turan fil janna hasunat waa toltee mustaqarran qubsumni jannata keessaa jechuudha wa maqaaman bikki hafuuratti fudhattu ibidda keessa immoo bi'isa sharaabu wasaat murtafaqaa jedhame rabbi subhaanahu wa ta'ala bi'isa sharaabu dhugaatiin isaan dhugan Qubsumni isaan qubatan rafuun hin jiru, du'uun hin jiru ibidda keessa. Jannata keessa rafuun hin jiru, duuti hin jirtu. Irribni hin jiru. Ati bashannanuma nyaattee dhuyde nuralee inumaa hojii gartee ati rafuu. Waytammoo hojii raftee haaree dubrummaan deebiti. Waa biizii taatee ati. Waa biizii taatee. Idan hadiis sayyaatti Albaaniin Hasan godhee silsilaa sayyaa keessatti waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi suuratul Yaasiin keessatti Ashaabul jannati hum fi shughliin jee. Warri jannataa biiziidha jee mashguula. Heewasaman maal jennaan ni nyaatan ni dhugan dubraa hojii rafan. Ta amma hojii rafee haaree itti deebiti. Dubrummaan ta asitti gartee takka irraa fudhattee guyyuu gartee mashaqqaa agartuu miti. Idan duuba ni'imaa guddoo tana duuba ati khaalidiina fiihaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Khaalidiina ni turan fiihaa fil janna hasunat waa akkam gaarii mustaqarran qubsumni Wa maqaaman bikka hafuura itti fudhattu. Bikki itti bashannantu. Azaanni boo azaaname kaanee gartee fiinaa faaxee tee dhiiftee karritti fiidu hin jiru. Ciqilfattee isin ciqilfattee ati ciqilfattee wa namaariqu masfuufaa jee rabbiin makaddaa tarriftee mana xaragii maaleen hin jirtu. Sigalee masruufaan nu barbaadaan hin jirtu. Quxuufu waa daaniya nyaanni gartee jannataa kulu washrabu hanii'an bima aslaftum fil ayyaamil khaaliyaa jee rabbi subhaanahu wa ta'aala. Nyaadhaa dhugaa duniyaa irra dalagattan isinii nyaadhaa dhugaa akka feetanitti qul waan jettuu yaa ergamaa kiyyaa maa yaaboo bikum yaaboo rabbiin waa dantaa isin irraa hin qabu isin qixaaxuuf gartee dantaa hin qabu rabbiin. Rabbi rabbiin kiyya lawlaa du'aa'ukum ay lawlaa iimaanukum tigalee iimaana keessan iimaanaa isin dhaqqabe rabbi subhaanahu wa ta'ala qul jii maa ya'ba'u bikum rabbi subhaanahu wa ta'ala isin waan qixaatu dantaa isin irraa hin qabu rabbi rabbiin kiyya lawlaa du'aa'ukum immoo ay iimaanukum baabu lawlaa du'aa'ukum Lawlaa du'aa'ukum bimaanaa lawlaa iimaanukum. Iimaana isin Rabbitti amantan isin dhaqqabe immoo faqad kazzabtum immoo isin ni kijibsiiftanii fasawfa ni ta'a yakuunu alaykum lidaaman ay halaakan. Haa'ulaa'i al-kuffaar faqad kazzabtum jeem Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni kijibsiiftan fi daari duniyaa duniyaa tanarratti Aayata Rabbii kijibsi, Qur'aana kijibsiiftanii, Rasuula kijibsiiftanii, guutuu diddan. Faqad kazzabtum ni kijibsiiftan fasawfa yakuunu fasawfa boodarratti yawma alqiyaama yakuunu ni ta'a lizaaman ay halaakan halaaka gartee halaakamuu teessan yawma alqiyaama. Bismillaahi rahmaani rahiim. Suuratu Ashu'araa. Qul waan jettuun maa ya'ba'u bikum rabbi subhaanahu wa ta'ala isinii kana qixaaxuu irraa isinii irraa azabu isinii kana azabuu irraa akka namni gartee haraaraa qabuutii miti. Rabbii rabbiin kiyya lawlaa du'aa'ukum ay lawlaa imaanukum yoo amantan. Khalaas, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan isin qixaaxuuf hin qabu. Faqad kadhabtum, immoo isin yoom gartee duniyaarra ni kijibsiiftanii, fasawfa, boodarratti, yakuunu, ta'uu ta'a, lidaaman ay halaakan. Suuratu Shu'araa. Ashu'araa weeddisuu jechuu. Afaan Oromoo weeddisuu mi? Ah? Hmm? Maal warra waa wallisuu mire? Walli walaleessuu. Wallistoota ni seenaa, wallistoonni ni seenan. Warri waa weeddisu ni seenaa, walaleessuu. Amma warri kun gartee warra gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jee, washu'araa'u yattabi'uhumul ghaawuuna jee. Alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun. Warri kun aayanni gizee si garsi aayata gizee kanatti fassartu wallistootuma. Warra waa wallisu waan jee Rabbiin, washu'araa'u yattabi'uhumul ghaawuuna jee. Washu'araa, warra waa weeddisu kana fedhu ka wallisu haa ta'u, yattabi'uhumul ghaawuuna, warra jalataa jala deemaa, ka isaan dhaggeeffatuus walumaanuu jallata. Alam tara jee annahum fi kulli waadin yahimuun, laga cufa seenanii nagarree jee, lafa dhamoo, wa annahum yaquuluuna maa laa yafaaluun. Si jaaladhaa, ida hirribaan dhabee, yoon si dhabe billa waan fid darbaa, wamaa ila dhalik, hedduu waa hedduu ka isaan jaan gartee ka maallaqatti fudhatan. Alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun. In kijiba, ni kijiba. Sagalee wanni inni dubbatu gartee irra guddaa kijiba. Tanaafuu warra kanarraa gartee shu'araa jechuun warra kana suuraa achirraa fudhatan. Washu'araa yattabi'uhumul ghaawuun. Xaasiim, suuraan wahiya makiyyatu, suuraan suuraa Makkaati. Xaasiim, wallaahu alamu bimuraadihaa, maanaa isii Rabbi malee namni beeku hin jiru. Arabni gartee nuti Quraanni afaan keenyaan bu'ee walaa gartee waan Muhammad irra, Rasuula irra bu'ee cufa ni beeynaa jedhan maanaa. Wayita kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Haamiim huruufa 28, Haamiim, Kaaf, Haaya, Xaasiim, wakadhalika Yaasiin, Qaaf, kana cufa gartee mee himaa jee maanaa. Cumatti dhamaan kaa maal beekan. Tanaaf wallaahu alamu bimuraadi, amaanaa gartee waan itti fedhe Rabbi malee namni beeku hin jiru. Xaaha jennaani kana ni beeynaa jee amaanaa. Xaaha jechuun Muhammad baanaa. Xa miila kee lafa kaa'i. Xaaha yaa Muhammad qab miila kee lafa kaa'i jechuudha jedhan. Waa hedduun fassaran, alif laamiis ni fassaran, wahaakadhaa warri ittiif ilaala ni jira. Walaakin wallaahu a'lamu bimuraadihaa, maanaa namni beeku hin jiru Rabbi malee. Tilka aayatul kitaabil mubiin. Tilka ee bimaanaa haadhihi. Tilkaan ismul ishaaraan waan fagoo irratti gartee wanni godhan. Tilkaa bimaanaa haadhihi deebifta. Haadhihi tuni, aayaatun aayata, alkitaabi ay alqur'aani, qur'aana, almubiin ay almubayyin, ka waa cufa adda baasu. Qur'aanni kun waa hedduu adda baasa. Haqaa fi baaxila adda baasa, haraamii fi halaala adda baasa, ahkaama gartee ilmi namaa kun gartee akkaataatti namni nama jeese akkam ta'uu qaba adda baasa. Akkaataa bulchiinsaa irraa dubbataa Qur'aanni kun, bulchiinsa akkamii bulchuu qabanii, namni kun bulchiinsa irraa dubbateeti, ikonomii irraa dubbatee, si galee, haqa kubbaayyaa irraa dubbatee, kubbaayyaa gartee warra magaalaa keessaa waa safaru weelum xafifiin jee, warra gartee warra magaalaa tokko nagarree, warra gartee kubbaayyaa asqaaxila jala ol dha'ee yookaan keessa kaartoonatti naqee, ayyoo laal kun olaal guutuu waan takka fayyaan qabu, asqaaxilaa hedduu qaba, shan, afur, jaha qaba, tokko ka fayyaa agarsiisa, ayyoo midhaan fiddee bishingaa, kun olaal kiyya, kun olaal asqaaxilaan kiyya, kun silaan waa harka dhee asiin ta'a jaa, kijibaan dhukkee keessaan ta'a jaa, hannaaf ta'a beeki, kaartoona keessa guureeti irrisee saffaraa jechuudha. Waan jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra kanaan, waylun lilmuxaffifiina jeen. Waylun laga jahannamii ta'e, lilmuxaffifiina, warra gartee kubbaayyaa irrisu. Alladhiina iza ktaaluu ani nnaasi yastawfuun wa izaa kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun. Wayta namarraa saffaratan guutu guutu guuti ayyoo, warra aanan saffar tokko laalati. Oomoo balaq gubbaarraan gooti ayyoon. Wayta ayyoo irraa bitatan guutan afaan irratti, wayta namaa gurguran immoo hir'isanii gurguran. Shuuf dalagaa warra magaalaa. Wahaakadhaa yafaaluun. Idan warra kana cufarraa dubbatti duuba kitaabni kun. Haqa silaa namni kun silaa ittiin jiraachuu malee, osoo waan kitaabni kun jedhu jala deemee namni milkaa'ee, silaa namni gartee hooyi jee karaa irraa asii wal iyyisiisaa waan oolu. Maaliif maarreen nu bulchinee, maa xiqishoon nu bulchinee, maa maaxxee, wanni inni haasa'u takka hin jiru silaa. Walawlaa walaakin heehaata dubbiin fagoo. Tilka ay haadhihi, tuni, aayaatun aayata, alkitaabi ay alqur'aan. Quraana gartee almubiin yubayyinu kulli shay. Waan feete cufa maa farraxnaa fil kitaabi min shay. Waan silaa ilmi namaa beeyta, faabrikaan adda addaa, faranjiin firiija gizee tolchitus kitaaba waliin tolchiti. Moobaayilis walaa za'aas walaa waan fedhe cufa, waan fedhan cufa gartee kitaabaa waliin jira. Maanuwaala jii yoo fetes. Maanuwaalaa waliin jira. Makiinaa tanaas gite olchan, makiinaa beenziilaa naaftaatti nayxuu, maalitti nayxuu, isiin badde bikka tana tuqii, akkana godhi, akkana godhi. Ta beenziilaa yoo naaftaatti nayxe karrabamte cal jette. Atii kana Rabbiin si uumeeti kitaaba si jala buuse. Quraana kana jala deemaa. Namni kitaaba kana qabate gartee maal jee Rasuula Islaami? Taraktukum alaa mahajjatil baydaa layluhaa ka nahaarihaa jee. Laa yaziigu anhaa illa alhaalik. Taraktu fiikum thaqalayni jee. Waan lama ulfaatoon isin bira dhiisee deemee jee Rasuula Islaami, deemaa jee. Kitaaba Allaahi wa sunnatii jee. Namni kitaaba Rabbiitii fi sunnaa tiyya qabate hin jallatuu jee. Duba naaf itti kitaaba dhiifnee jallina silaa nurra eessatti irraa fagaan. Tanaaf gartee namni irra guddaan muslima feekaa taanee daaraa kariim taanee dhukkooyne jechuudha. Feeka gartee faayidaa hin qabne. Lannahu laa yaarifu, kitaabuma kanarraa waan beeku hin qabu. Akkas namni kitaaba kanarraa gorraan ulaa'ika kala naam, beeylada. Beeylada umaan qabu karumarraa iyyuu. La'allaka baaki'un nafsaka. La'allaka, yaa ergamaa kiyya, baaki'un nafsaka ay haalikun nafsaka, lubbuu ta'e ifin halaakin, ifin balleessin, allaa yakuunuu ta'uu dhabuudhaan gartee muuminiin. Rasuulli islaam hedduu rakkata. Qureesh akka jirutti akkatti amanan fedha. Aalamni kun guutuun gartee nabiyyummaa isaa tana fudhatanii namuu isatti amanee akka isa jala deemuu fedha. Halkanii guyyaa yaadda'u. Gosti warraa baluutis maanatti hin amanne, maaliif gartee ibidda jalaan baane ni yaadda'u. Kana Rabbii waan jeen, yaa boo, nuti waan gooneef qabna. Ibiddaas uumne, jannataas uumne, namayyuu silaa walaw shiinaa la aamana kullu naas, silaa odoo feene addunyaan tun cufti ni amantii jee Rabbiin. Walaakin hin feene jee, azalitti hin feene Rabbiin. Maaliif ibliis uume? Maaliif kufrii fi gartee imaana maaliif uume? Fi hikmaa keessa jira jechuudha. Osoo feene aalamni kun cufti gartee akka amanan ni goona. Walaakin hin feene jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf la'allaka, yaa ergamaa kiyya, baaki'un ay haalikun, ifin halaakin, nafsaka, haalikun nafsaka, lubbuu ta'e if halaakuun malaatii kun maaliif alaa allaa yakuunu jechuudha. Allaa yakuunu, akka hin taane, mu'miniina, akka gartee an yakuunu mu'mina, akka gartee isaan kun amanuu dhabuun isaanii ati si yaachiftee hanga gartee qoonqoo nyaachuu dhabdee. Namni tokko beektaa waan yaadurraa hiraaree hanga stress isa qabu takka. Kuni amrii duniyaati beeki. Namni gartee duniyaa tana jala fiigee maal je'ee cinqamee duniyaa tana irratti stress daaraa kariim isa godha. Uduma yaadda'u haakima kaan dhaqa, fayya qabdama jaaniin, inni ta biraa isa keessa jira. Cinqii harkee nama gartee intala jaalate dhabe nagarreeti. Maa jette? Ee rasuula, la'allaka, ati yaa ergamaa kiyya, baaki'un nafsaka ay haalikun nafsaka allaa yakuunu mu'miniina, amanuu dhabuun, Rabbitti amanuu dhabuun isaanii tun si yaachiftee gartee si alaakamta. Ifin alaakinii tana gartee numaa azali dabarsee. In nasha, yoo feene, nunazzil, ni buufna, alayhim, isaan irratti, min assamaa'i, samiirraa, aayatan ay aaya, aayata buufna. Fadhallat, ni taati, a'naaquhum, sigalee mormi isaanii gajje'ee, lahaa khaadi'iin, akka gajja'anii aayata kana fudhatan godhuu dandeenya. Kana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala, akka gajja'anii aayata kana fudhatan godhuu ni dandeenya. Walaakin hin feene, numaatu hin fedhini. Nama kana adda fooyuuf eenyu gartee waan Rabbiin jiru fudhata? Eenyu ala xuul gartee dubbiin akkuma gartee uskuulaati. Namni uskuula gartee sirritti waan barsiisaan jiru jala deemee qo'atee qabxii bareedduu fida, ee straight A fida. Duuba gizee gartee straight A fidee, inni gartee eega karaa kanarraa agarsiise, pa ani boo kun M fide, gartee akka jirutti four fidee jaa cufee jaa, eega asii garsiise garsiisa. Duniyaa tanarra gammadee jechuudha. Waan maaman utiya kitaabahu biyamiinii. Fayaquulu haa'u muqra'u kitaabiyaa jaa. Odaa qaraame jaa boo. Inni zanantu annii mulaaqin hisaabii an duraan hun beeke. Duniyaa irra Rabbiin gartee na gargaaree ani gartee salaatee soomanee maal jee kheyrii dalagadhe. Wa man utiya kitaabahu bishimaali hoo warri harka bitaa hoo fayaquulu lam uta kitaabiya maan akkannan akkama fuuraniituma waan beetiin hun geeysanii maan ukkannan jee achii dhaabbata khuzuu fagulluu qabaa hidhaa boo kana baalageedha kuni akkas jaan Rabbiin inna sha'a yoo feene nunazzil ni buufna alayhim isaan irratti ee alaa kuffaara Quraysh mina samaa'i samii irraa aayatan aayata buufna fadhallat ni taati a'naaquhum mormi isaanii ay lahaa lihaadhihi al-aaya aayata deebise khaadi'iina gajjattee fudhatan akkas godhuu dandeenya nuti tanaafuu ni raarinati maa yaatiihim isaanitti hin dhufu maa jettan lahaa lil aaya khaadi'iina gajja'anii fudhatan maa yaatiihim isaanitti hin dhufu min zikrin maal jettan maa jette aayanni ayatuma qur'aanaati ayata al-aaya bimaana al-qur'aan ayatuma qur'aana ayatul kowniyyaa wa ayatul gartee azaliyyaa ayatul kowniyyaan takka gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala samii uumuu dachii uumuu kana cufa gartee waan silaa tokkichummaa rabbii garsiiftu Aayata waan tokkichummaa Rabbii garsiiftu yoo feene itti buufna. Akka isaan gad ja'anii fudhatan. Tokkichummaa Rabbii garsiiftu aayata jechuudha. Lahaa lil aaya khaadi'iina gad ja'anii jechuu akka fudhatan. Wamaa yaatihim isaanitti hin dhufu min dhikrin ay min qur'aanin الذكر هنا القرآن من رحمن ربي برا محدث haarayatti yoo ka dhufu taate illaa kaanuu anhu mu'ridiin osoo gartee haarayatti illee aayanni feete buute ummanni kun gartee hin fudhatan wama yaatihim isaanitti hin dhufu min dhikrin ay min qur'aanin min rahmaani rahmaan biraa muhdathin haarayatti aayanni haarayatti ammatti osoo dhufte Illaa kaanuu anhaa aayata gartee haare haareetti amma dhuftu ta rasuulatti amanaa abootti amanaa rabbiitu ergate ka gartee warra ka gartee abii jaalis nuutu gartee mahaammadiin ergate itti amanaa yaa abii jaal jee poostaa gartee mata matatti namuu gartee osoo itti erganii fedhanii jenne rabbii subhaanahu wa ta'ala fi suuratul an'aam irratti itti ergame akkas jaalatan silaa. Muhdasin waan haarayni aayanni osoo itti dhufte amma ammatti illaa kaanuu ta'an malee hin taane anhu ay anil aaya muuridiina irraa garagalanii hin fudhatan ni beeka rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan isaan ta'an azalitti gartee abii jaal iraadatul kownii fi iraadatul shar'iitti abii jaal iraadatul kowniitti akka inni hin amanne garaa haadha isaa keessatti gartee kaafir akka ta'e gartee dabarsee jira ibidda keessatti akka du'u. Walaakin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rasuulaan itti dhaqiiti daawaatti godhe Abii Jaaliin akkuma ta Firoonaati. Riwaayat Abraanii irratti bikki tun bikka beeki bikka gartee qadaraati. Ni ulfaatti akka malee. Fir'oona garaa haadha isaa keessatti inna Allaha khalaqa fir'auna fi baxni ummihi wa huwa kaafir. Inna Allaha khalaqa Yahya ibn Zakariya fi batni ummihi wa huwa mu'min. Riwaayaa Xabraaniiti. Albaaniin sahiha godhe. Rabbiin Fir'oona garaa haadha isaa keessatti akka inni kaafira ta'e dabarsee jira. Nabiyullah Zakariyaa garaa haadha isaa keessatti wa huwa mu'min haala gartee inni mu'mina ta'een dabarsee jira. Ma'a dhalika Fir'oona idhaa bilaa Fir'oona innahu xaghaa jeen Rabbiin. Muusaadhaan maal jeen Nabiyullah Muusaan deemii Fir'oona dhaqi gorsi. Taa'i jiin karaa Rabbii irra si deebisa. Qaceeli jiin ati Rabbii miti jiin amani Rabbitti jii deemitti dhaqii jeen. Maaliif godhe? Iraadatu shar'ii fi iraadatul kownii jira. Kownitti Rabbiin dabarse. Firoonni akka kufrii irra du'e ni beeka Rabbiin dabarsee jira. Walaakin iraadatu shar'itti firoonni akka kafru hin fedhu. Walaa yardaa liibaadihi al-kufra. Xiqqoo bikkituun ni ulfaatti. Amma isin irratti ni ulfaatti. Maaliif jennaan bikkituun bikka gartee qadaraati. Toohidatti hajamti. Toohidatti aqidaa gartee hedduu barachuu feeti. Inshallah suuta suuta gartee dubbiin akka isinii galtuudha. Iraadatul kownii fi iraadatul shar'ii. Iraadatul shar'iitti namuu akka alamni kun guutuun rasuulatti akka amanuu fedha Rabbiin. Shariitti namayyuu akka rasuulatti amanuu dabarse. Ni fedha. Yoo amananis iraadatul shar'iin ni taati, ta'uu dhabuullee mala. Alamni azalitti immoo akka gartee irra guddaan namaa rasuula akka furu dabarsee jira. Akka gartee namni irra guddaan namni itti hin amanne. Iraadatul koownitti. Shar'itti immoo namuu itti amanaa jee jira Rabbiin. Itti amanuu mala, itti amanuu dhabuun mala irraa dantaa qabu Khaaliqni duuba. Xiqqoo ni ulfaatti. Maa jette? Maa jette? كل مولود يولد للفطرة، كل مولود يولد للفطرة فأبواه يهيدان أو يمجسان أو ينصران. إذن fitraan gartee ilmi namaa kun fitraa gartee islaamummaarra dhalataadha. كل مولود يولد للفطرة ولكن فكيف ammaan tana gartee kunoo ta gartee firoonaa tun akkam, ta firoonaa tun akkam? Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan tana wayta gartee ulamaa'in irraa dubbattu hadiisa kanaa fi hadiisa lameen kana, فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. Duuba namayyuu fitraa irratti dhalatee warri waan jaan, warri gariin dhuga fitraa irra dhalataa, fitraan tunuu fitraa gartee booda ibliis maal hadiisa gartee wanni hadiisa riwaayaa Muslim فاجتالتهم الشياطين hadiisa jedhu, gartee shayxaanaa gartee karaa irraa meeysaa ilma namaa kana shayxaan inni akka jallisu nama gartee duraanuu azalitti kufrii irratti katabee, kufrii irra katabee ilmi namaa kana. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi? Ilma namaa kana waa afurii katabamu gara haadhaa isaa keessatti: rizqii isaa, guyyaa du'uu fi warra jannataati moo warra ibiddaatiin ni katabamti, warra jannataati moo warra ibiddaatiin ni katabamti. Walaakin fitraan inni irra dhalatu kun, fitraan gartee inni irra dhalatu fitratul islaam, fitraa gartee islaamummaa irratti. Maa dhaalika hadiisni kaanilleen warra jannataati moo warra ibiddaatiin katabamtee dabartee jirti. Warra jannataati moo warra ibiddaatiin dabartee jirti. Abaluu warra ibiddaati, abaluu warra jannataati. Rabbiin azali dabarsee jira. Inni namni beeku hin jiru re. Ati ni beektaa waan gartee Rabbiin sirra katabe? Hin beektu. Tanaafuu shari'atti qadara diriirfachuun dhorkaa. Eega Rabbiin gartee warra ibiddaa irra katabe, warra ibiddaa sirra katabuu ni beektaa? Hin beektu. Warra jannataa si godhuu ni beektaa? Hin beektu. إذن هذا لا يجوز استدلال القدر. Qadara diriirfachuun dhorkaa. Tanaafuu eega ati waan onni hin jenne dalagumaati. Wanni sirraa jiru dalagaa. Yoo dalagaan ta'e warra jannataa ta'uu si garsiifti. Yoo Rabbitti amantee salaata salaattee warra jannataa ta'uu si garsiifti. مع ذلك ammaas namammaas dalagaa warra jannataa dalagee dalagee xiqqoo gizee hafteef dalagaa warra ibiddaa dalagee ibidda seenuu jira. Ibidda seenuu jira. Durumaanuu dalagaan inni warra jannataa ta'e inni dalagu لما يبدي للناس. Hadiisa Abdullah ibn Mas'ud fi hadiisa gartee Imaam al-Bukhariin odeesse. Maa jette? Du'aayin qadara ni deebifti. لا يرد القدر إلا الدعاء. Maa jette? الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Du'aayin qadarrii gartee deebistuu bakka tana adda isinii baasaa xiqqoo yeroollee nurraa onni gooti malee du'aayin gartee qadarri deebisuu azala ta azalaa sanii miti. Dura qadarri kun qadara gartee mubramii fi azalii jira. Yamhu Allahu maa yashaa wa yuthbit. Sagalee aayata mallee laa yubaddalu alqawla maal jette aayanni? Laa yubaddalu alqawla ladayya. Jechi Rabbiin azalitti jee abadan hin jijjiiramu. Takka. Takka. Jechi hin jijjiiramu. Yamhu Allahu maa yashaa ammallee waan fedhee haqaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yamhu Allahu maa yashaan ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqu taan ta azalitti gartee qadara azalitti dabarsee wani Rabbiin azalitti dabarse takka hin jijjiiramtu. Yamhu Allahu maa yashaan immoo ta harka malaayikaa jirtu. Sigalee waan harka malaayikaa jiru maaltu harka malaayikaa jira masalan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan ja'u ilmi abaluu abaluu yoo rahima isaa maxxanfatee umrii isaa 90 godha. Immoo Rabbiin azalitti akka ati umriin ta'ee rahima akka maxxanfattu ni beekaa Rabbiin. Si galu jira. Rahima akka maxxanfattu ni beekaa umrii teetillee 90 azalii katabamtee jirti. Rahima kee akka maxxanfattullee azalii dabartee jirti. Maleekaan immoo waan jedhuun ilmi abaluu abaluu yoo inni rahima isaa maxxanfate 90 godha. Yoo inni maxxanfatamne 60 gad deebisa. Namni rahima isaa maxxanfate umrii isaa hin dheeratti moo hin dheerattu? Zaahira dheeratti. Takka. Duuba wanni gartee qadarri deebisuus kuni sii galee laa yaruddu du'aa illa laa yaruddu alqadara illa du'aa. Qadarri gartee du'aayin gartee qadarri deebisuus haala kanarratti. Ta gartee mubramii fi azalii fi wanni jira kanarratti gartee haalitti gartee du'aayin deebistu jechuudha. Du'aayin deebistu ta waan gartee harka malaayikaa jiru galmee harka malaayikaa jirtu ta gartee haquu hin danda'amu sani malee waan gartee azalii dabree miti. Insha Allah waan kana qacoolotti yeroo biraa irraa dubbanna. Mee isa dhaabne. Baabu ru'yaa. Baabu ru'yaa. Hin dhumuusa. الرسول صلى الله عليه وسلم قال من قعد مقعدا أجي من نمني قرتي قعد نمني تاي مقعدا تيسما لم يذكر الله تعالى فيه Teessuma tokko namni taa'ee teessuma gartee maqaan rasu maqaan Rabbii subhaanahu wa ta'ala irratti hin dhawamin fiihi kaanat alayhi min Allaahi tiratun ay naqsun jechuu Rabbi biraa irrina. Waman ittaja'a namni ciise muttaja'an ciisicha tokko namni ciise gachiise laa yadhkuru Allaha ta'ala maqaa Rabbii keessatti hin dhawamne fiihi kaanat alayhi min Allaahi tiratun ay naqsun irrina jechuu ciisicha tokko ciisee zikrii gartee hin goone maqaa Rabbii hin dhooyne kanaafi hadiisa kalee santuu nama sodaachisa. Maa jalasa qawmun majlisan, ummanni tokko hin taa'u teessuma takka, lam yadhkuru Allaha ta'aalaa fiihi wa lam yusalluu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii irra salawaata hin buufne, ka Rabbiin hin faarsine, illaa kaana alayhim tiratun fa in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Baabu ru'yati wamaa yata'allaqu biha. Arru'ya, manaama hiikuu. Wallahu ta'ala وقال تعالى: ومن آياته منامكم بالليل والنهار. ومن آياته تدل على وحدانية الله منامكم بالليل، منامني isin gartee halkan agartan، والنهار guyyaallee agartan. Manaama namni gartee halkanis ni arkaa, guyyaallee ni arka. Subii booda, subii booda jechuun guyyaa, halkanillee manaama arka. Ka manaamaa waraabeessiisa nyaatu, ka mataa qashamse itti dhufname. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما وان ما يسجل وما يتعلق وما وان يتعلق رر وما اللي بها بالرؤيا يجو منامت وار الرو. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي تندق، يقول خجو: لم يبقى من نبوتي، نبي مرة وني أفنجر، إلا المبشرات، waan nama gammachiisa. وقالوا: وما المبشرات؟ Maaloon nama gammachiisa jennaan، قال: الرؤيا الصالحة، manaama gartee namni gaggaariin si arku. Awwa bargaasii manaamaan akkanatti Rabbiin gartee mudawwar adii si uwwisee, akkanatti gartee si mudawwaruu adii uffatee, akka ajaa'ibaatti galee dhaabbatu si arke yoo jee, mudawwar yoo si uffatu, mudawwar adii si uffatu, maalii jennaan ilmi si aanan dhugu yoo arke yoo jee, maalitti fassarta? Kunillee ilmi. وهكذا رواه البخاري. Namayyuu manaama hiikeettee, manaama bursusa cufa gartee namatti himtee, kana waraabeessi tokko mataa kana bashaqna godhee jettee, kuni waswaasaa, nam tokkotti himin. Kuni manaamaa miti, kuni ibliisii si taphachaa bule, shayxaana si galee kana naaree kunoo miila tokko faa nyaatee jette, gartee waan nyaateen qabu ati gartee waan akkana nam tokkotti himinii caljii san manaamaa miti. وهذا من الشيطان. Akkasitti adda baasan ulamaa'iin. Oowwan unkaasiin mataa nama sheeseette. وعنه عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اذا اقترب الزمان، اذا اقترب ويتديات الزمان زمني، لم تكن انتان رؤيا المؤمن تكذب. زمن الاخر manaamni namni mu'minaa siif arku hin kijibfamtuu jee rasuula islaami. Wama dhugaati, namni mu'minaa manaamni inni arku dhugaa. رؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. أو أجايب، manaamni namni mu'minaa siif arku، رؤيا المؤمن، manaamni nama mu'minaa، جزء qooda gartee من 46 جزءا، qooda gartee 46، من النبوة، nabiyyummaarraa. متفق عليه. Ambiyaan dura gartee gizee manaama agartu ganamatti gabbaati. Manaamni ambiyaadha waahi. Nabiyullah Ibrahim maal jee? يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك jeen. Gabbee mucaa ablee qopheessee akkana irra kaaye. Waahi qalinaan jee Rabbiin, khalaas, ablee qaratee dhuma irra kaaye. Idan duuba manaamni ambiyaadha maal jenne? Waahiidha, ganamattuma gabba'an. Idan جزء من النبوة. Namni muuminaa tokko ammas أصدقكم رؤيا أصدقكم حديثا, namni manaama dhugaa arku nama dhugaa dubbatu. Kijibaan manaama gartee isaan dhugoomsan hibuu kijibaadha. Manaama maalone karattiin bartiyyaa manaamaan si harkee jaan qaadimaa isaatiin illee kijibaa. Namni gartee manaamaan akka gartee dubbii warra peente በህልሜ እኮ በቃ ኢየሱስ ማታ አንቺን ጋ ምናምን አምጥቶ ጃን dhamaan Yesuus isa gartee wanni godhan jiru beekadhu, muciyyuma gartee akka godhu godhuuf deema. Idan duuba manaamaan si harke, wallaahi yaa tiyyaa way edafaamoo ajaa'iba jaa. Yaa akii, waan hin taane hin kijibin, yooma alqiyaamaa itti gaafatamu teessa. Namni manaama kan arkin gartee manaamaan arke jee, sagalee kan arkin manaamaan arke jee, gaafa qiyaamaa arguuf teessa akka ta'uu teessa. Manaama agartee yoo nama tokkotti himtee bara akkanatti manaama akkanaa si arge. Manaamni isa yoo waan bareedaa ta'e himiif. Waan hin taane isaa gartee jinniin ariitu yoo agarte. Isaa waan hin taane gartee miilli tokko irraa muramee tokko gartee maal jeesa Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jeen yaa Rasuulallah jeen eda manaamaani jeen mataan kiyya kun irraa muramee mataan kopha fiigaa anilleen kophaan booda fiigaa jennaan oo kun dalagaa shayxaanaati shayxaanaa si taphatee usurraa jeen si galee akkasi mataan kiyyallee kopha fiigaa jeen anilleen kophaan jala fiiga jeen aboo tuni gartee kuni manaamaami kana shayxaanaa si taphachaa bule dubbatin jeen nam tokkotti hin himini callisi lanna'u manaamni kun manaama ru'yaa saalihaa jira manaama shayxaanaa jira manaama bursusaa jira. Ka gartee warri Nabiyullaa Yuusufiin gaafa kan adghaasu ahlaamiin janiin. Warri gartee paarlaamaa beektaa Nabiyullaa Yuusuf gurbaan gartee mana mootichi Masrii manaama arge. Manaamaan gartee loon torba huuqqataa, torba gagabbataa, boqqolloo torba jiituu, torba goggoyduu arge. Maaluma kuduraan akkanaa jee namtichi. Gabbeetuma paarlaama dhufee aboo yaa jarana jeen Akkana akkanatti manaama akkanaa arkee jee Masritti jechuudha. Zamana Nabiyullaa Yuusuf jiru mana gartee mana hidhaa jiru. Kana duuba akkanaan arkee jennaani oo achi qabanii as qabanii yaaniin adgaasu alaamin tuni bursusa yaanii manaama gartee bursusa odeessitaa yaaniin. Kana duuba guyyaan gartee mana hidhaati Yuusuf Nabiyullaa Yuusuf yoo ture maliktichaan maal jeen yaaboo na ergi jeen nama manaama akka ajaa'ibaa beeku hiikuu beeku tokko kan mana hidhaa keessa dhiisee dhufee jira. Isa biraan sii geessa jennaani deemmee fidii kootu jeen. Nabiyullaa Yuusufiin kootu mootichi gartee xaqlaa ministeer si yaamaa kootu jeen. Namni Abiyyi mana hidhaati yaame kam gaati. Sigalee nama Abiyyi gartee kootuu mana hidhaati jeen. Allah yaa boleessoo lafumaa ol utaaluu malee dubbiin hin jirtu. Sigalee waan jeen Nabiyullaa Yuusuf hin bahu jeen. Hin bahu waan nadhoon san gartee narraa barbaaddu deem gaafadhu jeen moolikiif san. Maal narraa barbaaddii nadhoo sababaa nadhoo tanaatiin as dhufeen. Sigalee waan narraa barbaadan deem gaafadhu. Nabi Rasuula Islaami waan jee rahimallahu Yuusufa jee Yuusuf gartee an osoo Nabiyullaa Yuusuf ta'e sigalee Nabiyullaa Yuusuf osoo hin ta'e yaaboo dafeetumaan darsa fudhadheetuma baha malee mana hidhaati achi taa'ee gartee deemnu irraan ja'uunii jee. Rahimallahu Luuxan jee maas Nabiyullaa Luux. Nabiyullaahi Luux maal jee? Mee jecha Nabiyullaahi Luux jee maal jee? Nabiyullaahi Luux gaafa gartee jarri itti roorrise wayi lawlaa aawii ilaa ruknin shadiid jee. Silaan gosa jabduu qabaadhee itti hirkadhu qabaadhe wayi kana gootanii jeen. Nabiyullaahi Luux Rabbi rahmata haa godhuufi silaan Rabbiin kiyya kan itti hirkadhuu jira jee irra wayyaadhaa jee. Galee amma gartee Nabiyullaahi Luux wanni jechuu isaatii miti. Nabiyyiidha. Silaan gosa cimtuu qabaadhe. Lannahu anbiyaan cufti gosatti ergaman. Nabiyullaa Luux immoo ni ergame ummanni gartee isan fedhu. Gosti isaa achi keessa hin jirtu. Silaan gosa cimtuu takka qabaadhe akkana nan gootanii jeen gartee warra gartee dhiiraaf dhiira wal godhu deemnurraa fi magaalaa tanaa bahi jedhanii ni cinqan. Akkasii duuba gartee manaama Yoo hiikuu wallaaltes kuni bursusa jettee naman ari'in. Naman ari'in. Kamiif? Kan Nabiyullaa Yuusuf sanii? Eh? Suuratu Yuusuf itti hin qaraane? Hin qaraane. Suuratu Yuusuf hin qaraane isa akkasii akkasii. Eh? Maal jettan? Eh, suuratu Yuusuf irra ba'aaf boobuuti. Ayyasii fassara waan jee midhaan gartee jiidhaa inni arkee yeroo gartee quufaati. Midhaan goggogaa inni arke immoo beelaa beelti booda akka dhuftu. Sababaa san irratti gartee Nabiyullaa Yuusuf itti gaafatamaa gartee midhaanii aangoo barbaade. Aangoo gartee akka itti kannan akkaataa hiikee fi waa cufatti himee beelti dhufuuf teessii ama 7 ol jala beelti dhufuu teessii midhaan amma argamu kana boollatti ol jabeessaa kaayaa xiqqeessaa jeen Nabiyullaa Yuusuf alayhi ala nabiina salaatu wassalaam akkasitti gartee dubbiyoonni goonaan akkasi fassarraaniif a'aa kootu kootu jeen ati gartee ati aangoon sii kannennaan aangoo yoo noo kan yaa kannite itti gaafatamaa midhaanii na godhi jeen achumaan aangoo fudhate Nabiyullaa Yuusuf. Akkasi gizee gizee ati waan maltuun aangoo gaafachuu ni dandeessa. Bikka tana niin malaa ni as na godhaa yoo jettee numaa. Walaakin immoo liqambar gandaa na godhaa paarlaamaa na geessaa yoo jettee nama islaamaa nama aangoo barbaadu aangoo ittiin kennan. Aangoo kana namuu irraa booyu tana. Haya ana bi Sa'iid al-Khudri achi. وعنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من رآني في المنام فسيراني في اليقظة. من رآني في المنام، namni rasuulaan manaamaan arke yoo jee، فسيراني na arkaa jee. Namni manaamaan na arkes na arguuf ta'a، في اليقظة isaa dammaqillee، أو كأنما رآني في اليقظة akkan waan gartee mallee ammaa oo ammaa namni manaamaan na arke akkanuma gartee odoo dhage'ullee na arkeetii. لا يتمثل الشيطان بي shayxaani natti hin fakkaatu. متفق عليه. Isinii galtu bikkitun waan jee: من رآني في المنام namni manaaman na arke، فسيراني في اليقظة jechuun na arguuf ta'a gartee haala dammaquunillee jechuun tun oowwii tanatti fassarra kaboodaa kana. كأنما رآني namni manaamaan na arke akkam akkasii manaa wanti namni gizee يقظة jechuun hirriba irraa akka nama gizee dammeeyxa nama kana agartu manaamaan na agartu akkuma agartee ganama agartee nama karaa deemu arkeeti. Isinii galu jira? Hirribaanis hirriba alattis akkana argeetii. Maaliif jennaan sheeyxaani natti hin fakkaatu. لا يتمثل الشيطان بي sheeyxaani rasuula fakkaachuu hin danda'u صلوات ربي وسلامه عليه. Namni immoo manaama arkee manaamaan rasuula arkee manaamaan rasuulaan arkee yoo je'e صلوات ربي وسلامه عليه yoo si dhufe sifaa شمائل Muhammad شمائل المحمدية yoo beeyte kitaaba Tirmiziin baasee jira xiqqaa tokko buluuga ni gayaa. Sifaa rasuulaa aarrii hanga qabu, areenni isaa isa dhaabbata, rifeensi isaa hangamii, dheerina isaa, diimina, addeenya dhaabbata cufa hima. Ati namni tokko fiigaa dhufee manaamaan rasuula arkee yoo jee صلوات ربي وسلامه عليه dheerina isaa, areenni haa akkamii, rifeensi isa dhaabbataa yoo gaafattee sirri sii deebise dhugaan arke yookaan waswaasuma أضغاث أحلام jettaan. Takka manaamaanuu rabbiin arguu ni dandeema? Rabbiin manaamaan arguu ni dandeema? Nam tokkotti fillaalle illaa Imaamu Ahmad waan jee: رأيت رسول الإسلام رأيت ربي في أحسن صورة jee. Hadiis sayyaati. رأيت ربي في المنام jee في أحسن صورة. Hadiis sayyaati, riwaaya Tirmizii. Rabbii kiyya arkeetiin jira akkam bareedu jee في أحسن صورة. Idan akkasuma dhiisan dubbiisan suuraa sanii isin himne rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Sigalee amma wanni itti imma firqaan hedduun itti wanni jette rabbiin سبحانه وتعالى hayyee nin dhagee jee ee ni dhageya. Dhiiroo waan ijaan qaba jee ee ni qaba. Ijji teenyaa fi ta rabbii takkaa miti. Warri imma gartee jaamiyyaa warra firqaa jaamiyyaa jira gartee Somaalticha guddaa tokko jira. Isin ammaa miti, gaafa gartee 2003 2002 gaafa nuti gartee waa babbarannu karaa 12tti areeda guddaa qaba. Somaaleedha, suufii guddaa. Waan nuun jee itti deeyne na agarraan rabbi agartanii jee. خلاص bakka naafi rabbi tokko. Si galee areeda guddaa qaba. Rifannee nuti gaafas waa takka ilmi isin beeynu. Na agarraan rabbi agartan jee. خلاص bakka hangasuma. المشبهة jedhanii warra kanaa الفرقة المشبهة. Warri gartee ijji rabbiitis tarma akka xiyyaa tana, harki rabbiitis karma akka kiyyaa kanaa siin jaa. Si galee idan إن الله خلق آدم على صورته jee daliilfata. Ayisa daliilfataa bara akkamatti wanni hin jiru. إن الله خلق آدم على صورته على صورته san rabbiin aadamii suuruma isaa irratti uumee jee si wanni sii fassara. Si galee matu biqiltuun إن الله خلق آدم على صورته. وفي رواية إن الله خلق آدم على صورة الرحمن. حديث جو إمو موضوع ضعيف. موضوع jechuun irra gartee badaa akkasii dubbiin jedhamu. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. Jedhan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nageetti.